Lallaalin yaa Rabbi. Ilmaan aayyaa yaa Rabbi hiyyummaaf garagara facaatee. Hiyyummatu ilmaan aayyaa dhaale yaa Rabbi. Tokkocha kiyya hoo si gaafadhe yaa Rabbi. Yaa Rabbi yoo an biraallee ta'uu baadhe yoo guyyaa tokko siif jecha garaa kee keessatti beelahe yaa Rabbi hiyyummaan harqootaan hiyyummaa hadha irraa lafa haa kaayamu yaa Rabbi. Namatti hin hajamini yaa Rabbi jaratti haa hajamani yaa Rabbi. Amma galmeen tajaraa haa taatu yaa Rabbi. Qaata ergatan yaa Rabbi dubartii teenna qaata ol ka'i gattaa'i as deemi achi deemi jedhaniin yaa Rabbi. Yaa Rabbi atuu hin beeyta yaa Rabbi. Madaamiin natti dhufte jettee garaan isii madaa ta'e yaa Rabbi. Tokkocha kiyya hoo madaa san barana yaa Rabbi Ramadaana kana keessa yaa Rabbi naa fayyisi. Yaa Rabbi maal gochuu yeroo mara madaamii himattiimi yaa Rabbi maal gochuu madaa garaa ofii himattiimi yaa Rabbi. Yaa Rabbi takaleen isii shamtetu jira yaa Rabbi. Viidiyoo wayii hadha dhaqee waraabe. Jaartii wayii waggaa hedduu achi taattee namni deeyinii jalaa nyaate. Waan taatu dhabdee hadaamaa kana galtee kaleen isii lama haa tayu. Aamin, aamin, aamin. Diqqaa bira dhaabatta, guddaa bira dhaabatta, yaadaan jabeessita, sheeka, durriyye, maal hin jettu, hundaa bira dhaabatta, abbaa abbaa maraati. Iznii Rabbiitiin, iznii Rabbiitiin milkiif sa'aadaan teessan haa taatu jarana. Aamin, aamin, aamin. Halkan edanaa wallaahi halkan milkii teessanii haa tayu iznii Rabbiitiin. Aamin, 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 aamin. Rabbi waan fedhe dalagaa balaan akka malee ballaa isinirraa haa tayu. Aamin, aamin, aamin. Guyyam hadhaa hiriyaa keenna umraa naa fixi jedhee na dawwalee waliin haasofnee turre magaalaa Adaamaa. Haadha warraa ofii wajji lulluuqatee taraawiyaaf bahee motoraan haadha makiinaa mana dhiisee motoraan dhaqa jedhee yoo inni gaggara galu matoo samaaniyatti makiinaan guddaan kun itti seenee isaaf isiilleen amma janaaza jedhanii nutti dawwalan. Innaa lillahi. Balaan akkanaa kun iznii Rabbiitiin balaan bal'aa isinirraa haa tayu ijoolle. Aamin, aamin, Ijoole balaan ballaa isinirraa haa tayu abboo. aamin, aamin. Nama har'a as jala sagalee tiyya tana dhagahaa jirtu hoo. Ta ambaabitaallee mirga isinii haa taatu iznii Rabbiitiin. Aamin, aamin. Ee Ramadaanni miillanaa Ramadaanni bara kanaa furmaata waa maraa Rabbi isinii haa taasisu iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin. Aamin, Madaa nama maraa hin beeyta atuu tokkocha kiyya. aamin. Namni gaafa asirratti bahee haasayu osoo garaa madaa isaa bananii ilaalanii garaan isaa haga madaa'e hin beeyta yaa Rabbi. Aamin. Osoo himadhu jedhaniini waan inni madaa'een atuu hin beeyta yaa Rabbi madaan keessa marti hadha tokkocha kiyya sababa kiyyaan. Sababa an salaata leeylii salaatee isini ol seene abboo madaan keessa marti hadha haa fayyu. Aamin, aamin. Abboo iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin faanti teessanillee faana barakaa haa taatu. Aamin, aamin. Wanni isin harkaan qabdanillee waan barakaa haa taatu. Aamin. Dr. Aslii iznii Rabbiitiin abdii culullee as jala jirani. Dr. Aslii iznii Rabbiitiin mee abboo qaata namarraa fuutee nama qarqaartaa du'aayii addaa wayii sii godhu. Mee harka ol qabi kan. Akkana ol qabi harka yeen kami. Harka akkasi abboo. Aboo namarraa fuutee nama qarqaaruun tanumaan daangaa haa taatu. Aamin, aamin. Riskiin takkaa biyya sanin namaa hin bahin Rabbi sii haa baasu. Aamin, aamin. Eengadda kitaaba eebbisiifna jennee itayya oolle itayya guutuu waan kee dubbatti abboo. Obboleeyyantee achi argine nu ziyaartee dubbifne. Abboo iznii Rabbiitiin gallaallee warshaa achi dhabne biyyatee guutuutti nama warshaa dhaabu Rabbi si haa taasisu. Aamin, aamin, aamin. Beekumtii Rabbi sii kenne amma immoo nama warshaa dhaabu Rabbi si haa taasisu. Aamin, aamin. Yaa Rabbi warshaan kunillee ka asliiti warshaan kunillee ka asliiti makiinaan kunillee ka asli du'aayii addaa sii godhame an musaafiraa isin mara isin immoo yoo aamin jettan isin maraayyuu Rabbi hin kenna. Aamin. Makiinaan kee odoo addaan hin citin iznii Rabbiitiin hadaamaa yoo ka'e abboo roobee baalee haa galu. Aamin. Nadaaji illee iznii Rabbiitiin ka biraan guuttatin. Aamin. Maaddayaan keetuma haa tayu. Aamin, aamin, aamin. Wallaahi wabillaahi yoo Rabbi ruhii na dheeressee boru achiin na gahe du'aa'ii khaassaa ta'ati quban qabne asli Rabbiif jecha si jaaladha multazamiin jala sii kadha. Insha Allah. Kasitti illee himne ka waallee siin hin jedhe ka immoo mirga waa kanallee hin jenne khaassaa gaafa Rabbi achi na dhaabe multazamii sii kadha jara na warri as jala jirtan kuni guutuun ijoolle nama hedduutu ifaajee itti gahuu dhabe. Ijoolle nama hedduutu silaa sa'aatiin kun silaa sa'aatii ilma horani sa'aatii silaa hara baafatani. Hedduun namaa yoo tana kushiina Arabaa dhaabata yaa Rabbi. Yoo tana faanti isaa hin bobeette yaa Rabbi. Ka yoo tana irfoonii gurra kaayatee nu dhageeffataa jirullee atuu hin beeyta yaa Allaahu. Ka yoo tana dhibamee maal ta'a jedhee malaaf mallillee harkaa ba'ee atuu hin beeyta yaa Allaahu. Ka yoo tana akkam ta'a akkamtu naan mala jedhe malaaf malli harkaa badee biyya ambaatitti hafellee atuu hin beeyta yaa Rabbi. Ka yoo tana waan inni dalage deeynii namni harkaa nyaatellee atuu hin beeyta yaa Allaahu. Itti dawwalaan kayri insha Allah. Yaa Bilbila Rabbi. kayri. Aamin. Irkoo nama jalaan daddaayne hoo yaa Rabbi na irkise. Aamin. Irkoon namaa nama jalaa daddaayti yaa Rabbi. Waan ummanni komantii keessaan barreessuun ijoollee shabaraa atuu hin beeyta yaa Rabbi. Nama waggaa 5 6 dalagee wallaahi waan qabu keessaa kamtuu ka'ee of ajjeesa jedhutu jassala jira yaa Rabbi. Yaa Rabbi, akka kiyyallee laalini, akka isaaniillee laalini yaa Rabbi. Ilmaan aayyaa yaa Rabbi hiyyummaaf garagara facaatee hiyyummatu ilmaan aayyaa dhaale yaa Rabbi. Tokkocha kiyya hoo si gaafadhe yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yoo an biraallee ta'uu baadhe, yoo guyyaa tokko siif jecha karaa kee keessatti beelahe yaa Rabbi, hiyyummaan harqootaan hiyyummaa hadha irraa lafa haa kaayamu yaa Rabbi. Aamin. Aamin. Namatti hin hajamini yaa Rabbi, jaratti haa hajamani yaa Rabbi. Amma galmeen tajaraa haa taatu yaa Rabbi. Qaata ergatan yaa Rabbi, dubartii teenna qaata ol ka'i gattaa'i as deemi achi deemi jedhaniin yaa Rabbi. Yaa Rabbi, atuu hin beeyta yaa Rabbi. Madaamiin natti dhufte jettee garaan isii madaa ta'e yaa Rabbi. Tokkocha kiyya hoo madaa san barana yaa Rabbi, Ramadaana kana keessa yaa Rabbi naa fayyisi. Yaa Rabbi, maal gochuu yeroo mara madaamii himattiimi yaa Rabbi, maal gochuu madaa garaa ofii himattiimi yaa Rabbi. Aamin. Yaa Rabbi, takaleen isii shamtetu jira yaa Rabbi. Viidiyoo wayii hadha dhaqee waraabe. Jaartii wayii waggaa hedduu achi taattee namni deeyinii jalaa nyaate. Waan taatu dhabdee Adaamaa kana galtee kaleen isii lamaan dhaabate. Hadha immoo viidiyoo dhaqee yoo an waraabu biyya ambaati kaleen tiyya shamtee da'ullee dadhabee, hadha immoo kaleen isii lachuu tajaajila fixatte. Hadha onatti galtee nama isii dubbisu dhabde. Viidiyoo san sa'aatii ammaa kana gaffure, wallahi sa'aatii 5 moo 6n duuba gaffure, gara namni meeqaa laale. Ijoolleen teenna akkanatti yaa Rabbi kiyya kaleen jaraa dhaabatte odoo dhaabattu yaa Rabbi, duniyaa tana waa dhabde ati maa yaa Rabbi Abuu Jahalittuu kenniteemi yaa Rabbi, Fir'aawnattuu kenniteemi yaa Rabbi. Maaliif ijoolleen teenna yaa Rabbi kaleen isii dhaabatti yaa Rabbi? Gize silaa ilma ergattee ilmi isii ergamu, gize silaa jaarsatti bareeddu, gize silaa qehetti bareeddu, gize silaa worti bareeddu, maal gochuu biyya Arabaatitti yaa Rabbi garaan isii dhaabatee kaleen isii dhaabata yaa Rabbi. Tokkocha kiyya hoo yaa Rabbi harqootaa hiyyummaa kana irraa lafa naa kaa'i, biyyan naa dachaasi, naa horsiisi yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya hoo jara ummata gaafa bachoo keenna kadhatu, ummata gaafa micciirraa keenna kadhatu Su'uud Arabiyattuu kenniteemi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, Doktor Aslii harka yaa Rabbi kaznaa guddaa naa kaahi yaa Rabbi. Gurbaan kun aalima kabaja, aaqila kabaja, nama hundaa kabaja yaa Rabbi, maraayyuu bootaa kenna. Aboo gurbaa, kaznaan edana si harka haa kaayamu. Aboo gurbaa, kaznaan edana si harka haa kaayamu. Akka afaan keetiiti miti, akkuma garaa keetii Rabbi laaffise. Iznii Rabbiitiin takkaa sharafni kee gad hin buune. Asirratti illee takkaa sharafni kee gad hin buune. Takkaa nama sharafa kee gabbuusee waa siin jedhu takkaan argine. Ilmi sharafa kee si buusuuf si deemullee iznii Rabbiitiin homaa sin danda'ini. Nama aduu laale Rabbi si haa taasisu. Abboo nama si laale waanyoo si laalte, wallaahi wallaahi an Rabbii jecha si jaaladha. Waanyoo si laalte, abboo iznii Rabbiitiin nama aduu laale Rabbi haa taasisu. Homaa sin danda'in. Homaa sin danda'in. Balaan sin danda'in. Balaan ilma bade. Balaan hiriyaa bade. Balaan qehee badde. Jechaa fi gochallee ka jahannamiin si fidu hunda Rabbi si hin mijjeessini. Abboo akka ilma Khaalid ibn Waliid Rabbi si haa taasisu. Akka Umar ibn Khaxxaabitti qajeelche Rabbi si qajeelche, aboota ambaa bitaallee mirga sii haa ta'a. Ijoollee azzalaa aamiin jettani. Namni 200,200 komantii mee Rabbitti ol barreessi, hadha deebii Rabbi irra barbaanna. Bada abbo. Yaa Rabbi jedhe an gaafa harama deeme. Yaa Rabbi, yoo waan biraallee dhabe an waan biraan barbaadu, ganda kana nan qisinii, torbee torbeen na fidi, 15 15n na fidi jedhe. Wallaahi Rabbi naa qajeelche, kinoo 15 15n rahmaan na fidaa jira abbo. Iznii Rabbiitiin Rabbi isuma gaafa saniiti yaa Rabbi. Rabbi isuma gaafa saniiti yaa Rabbi. Ati isuma gaafa saniiti yaa Rabbi. Tokkocha kiyya hoo akka taa'an kanaan halkan edanaa haa milkaa'anii yaa Rabbi. An garamarraa du'aayii isinii godha wallaahi. Mee an garamarraa du'aayii isinii godha. Wallaahi an garamarraa du'aayii isinii godha. Ijoollee amma dinne hiyyummaa tana dinne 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 jedhame wallaahi dinne hiyyummaa. Doktor Asli hiyyummaan dinnu. Dinne wallahi. Hiyyummaa daalatti fokkattitti. Odoo bifa qabaatte hiyyummaan daalatti doktora wallah. Jaarsaaf jaartiin maa wal lolti beeytani? Wallaahi hiyyummaa wal lolchiisa. Osoo gize galu makiinaa ofiiti kadaaraa fi waan isiin barbaaddu guutuu fe'ee gale. Osoo tallaajaa ofii guuttattee mana ofii guuttatte jaarsaaf jaartiin wal hin loltu. Bunaaf sooqidda dhabuuf wal lolti. Gaafa daalachatte gaafa waan dibattu dhabde wal lolti. Osoo duniyaan tun akka gaarii jiraatte namni wal hin lolu yaa Rabbi. Yaa Rabbi kiyya koo yaa Rabbi. Yaa Rabbi duniyaan koo lamoo kee mazzantu jetteemi yaa Rabbi. Yaa Rabbi namni isiin qabne immoo kabajaallee hin qabu yaa Rabbi iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin. Doktor Asli yoo nu sii goone ummanni kun martuu hin milkaa'e abboo abbaa tiriliyeena Rabbi sii haa godhu. Mee abboo achi sii bane achi banadhu hadha iznii Rabbiitiin Rabbiif jecha si jaaladha homaa zannii takka hin qabnu abboo. Doktor Asliin maal ta'ee ol ta'ee yoo jedhan Isatu Rabbii ta'e Rabbi isaa ta'e haa jedhani yaa Allaahu. Masgiida ijaaruu barbaaddanii hoodhaa tiriliyeena kaashii fudhaa haa jedhu yaa Allaahu cheekii fudhaa haa jedhu yaa Allaahu. Tokkocha kiyya hoositu jaalala namaa kenne nama yoo inni mana hin bananne namni shan isan daawwanne jira nama kuma si daawwate akkuma jaalala namaa sii kenne kan abboo iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin asirra teettee abaaboon maalii kaanii kaanii haguma qara tare haa ta'u duniyaallee sima bira haa soqan abboo. Si argachuuf ji'a 3 abboo xalayaa haa barreeffatan abboo iznii rabbiitiin. Abbaa qabeenya addunyaa guutuu rabbi sii haa godhu. Abboo Masriillee maal gootaa teettamee iqaamaa internaashinaala sii binna hadha iznii rabbiitiin abboo achi bal'ifadhu harka guyyaa namni mirqaane nama ilmadhu. Internaashinaala addunyaa abboo si argachuuf jecha abboo haa barreessan tikeettii bakka mara abboo. Abboo fiizaan kee walaa hanqatu abboo. Ameerikaa, Ostiraaliyaa, eessa biyya Araba abboo. Amiin. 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 Abboo fiizaan kee walaa hanqatu. Nama deeme achitti sa'aatii kana sa'aatii nu mirqaanne kana sa'aatiin inni bilbilu abboo. Sa'aatiin ati bilbiltu sa'aatii kana sa'aatii nu rabbitti ol bilbilu asuma jala taa'ee bilbila asuma jala aamiin jedhe abboo. Iznii rabbiitiin akka gaafa namticha Ameerikaa dhaqe gamoo arge iddoo salaataa barbaade iddoo salaataa. Ameerikaa meeqa itti himan jedhan abboo gamoo inni buluuf dhaqe. Abboo yoma san hoodhaa jedhee kennee masgiida godhee biraa lixe jedhan abboo. Ilamee duniyaa tana laal hin tolti bar. Yoma san gamoo buluuf dhaqe san masgiida ijaaree biraa lixe abboo masgiida jijjiire. Abboo iznii rabbiitiin doktora hadha kinoo sii gaafanne siif jeetti illee dhas jala jira abboo iznii rabbiitiin. Ustaaz Mahadii illee dhas jala jira nama 1,100 kan. Abboo duniyaan takkaa dhuman qabne hadha yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. Ani achi garagale niyyaan kiyya yaa Rabbi gara haramaa jiraami yaa Rabbi du'aa'iin musaafiraa dhagahamteemi yaa Rabbi. Abboo iqaamaa internaashinaala addunyaa Rabbi si harka haa kaayu. Amiin. Internaashinaal addunyaa Rabbi si harka haa kaayu abboo. Duniyaa tanarra deemii ziyaari abboo ummata si argu kana guutuu abboo deemii ziyaari abboo. Internaashinaala internaashinaala siif jeetti kiyyallee abboo iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin iznii Rabbi ijoollee internaashinaala Rabbi isin harka haa kaayu. Hara Rabbi isin haa baafachiisu. Hara Rabbi isin haa baafachiisu. Yaa Rabbi yoo qara lafoo deemaa jiraatte abbo. Makiinaan jira moo hin jiru? Jira moo hin jiru dhugaa himi abboo hadha sii mirqaane ani wala. Jira moo makiinaan hin jiru abboo asli? Himi dhugama abboo wallaahi hin saalfatini himi. Qulfiin makiinaa hin jira moo hin jiru? Iznii Rabbiitiin abboo makiinaa fi suufni keellee abboo garagara haa ta'u iznii Rabbiitiin. Siif Makiinaa jeetti kan forraa barbaadu miti kan jiru duutuu wayiiti maxaana wayiiti makiinaa guddaa Ol qabi barbaada. ka abboo hadha waa sii kadhanna. Makiinaa tee iznii Rabbiitiin iznii Rabbiitiin bifa suufa qabduun makiinaa Rabbi sitti haa bitu. Haramatti nama Rabbi akkamiin argisiise beeyta? Makiinaan kan Makiinaa doktora diimtuu gaafa madaaluu miti yaabbatu kan jiru siifa waan diimtuu godhata. konkolaataa wayiiti waan guddaa. Wallaahi isin Waan makiin akka gaafa suufa V8 diimaa godhatu Maarcheedisii kana makiinaa diimtu Lambargiinii kana gaafa barbaadna. suufa adii godhatu makiinaa adii abboo mee jeetti ol naa seensisin jeetti ol naa seensisin mee hadha guyyaan guyyaa jeettiiti jeetti ol seensisin mee abboo iznii rabbiitiin ustaaz maadii isinillee isinillee Jeetti harkaan deemu ustaaz nuti yaa qabani. rabbi yaa rabbi Erga yaa rabbi eessa jira mee jeetti? jeetti ol seeni kootu.